المؤمنون إخوة، والصلاة والسلام على رسولنا القائل: وكونوا عباد الله إخوانا، المؤمن أخو المؤمن. والقائل أيضا: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. وعلى آله وأصحابه الذين عاشوا في ظل الأخوة مع التلقي من منبع النبوة، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التلاقي مع الأحبة في الجنة. صلوات الله وسلام الله على نبيك وخير خلق الله. صلوات الله وسلام الله على نبيك وخير خلق الله. بسم الله جل جل بدر الرحمن الرحيم رحمة أسارة. الحمد لله نعم سندرة قالت إساتي كنو جنيرة. الصلاة والسلام على أشرف الورى سيد العالمين جعل أنبياء وآل وأصحابه تابع تمره جرد مكرا فرقة الناجين على نبيك خير خلق الله. فارون كيت ربي سنقلتي فدا يادك يا سمن بغرغر سفدا أمري لا فاجبا ستن إرقدا شرين سيف جني عن ستن بقدا ذنبي كو سرارا سيرك برباددا. يا رب اغفر لنا أن كان سكدا ملكي دنيا آخرة عن سمن أبددا أهاجان كن يقدادا ببكا نوغهي على نبيك خير خلق الله. لا شريك لك كمل وانجرو موتي موت واني عزيزي أجبارو يا كان أمرين كمو أركم كيجرو أبا فدشومي أبا فدشارو غوفتا جبسي كايو كلو غرغارو ني أرغون دوا مخلوق نتجرو جارا كرا حقيرت والغرغارو كم باطل ديك حقي قد جارو آمس نبيك كان جالن الرجرو جارا حقي ديك باطل جارو اجماني لالا انجر جارو نارو نمني كجيل جين تججرو نمني جلسس كان كجيل جنجرو عليم قدير. فسبحان الله على نبيك خير خلق الله. السلام عليكم يا أمة طه ربين كينيا قافتكم راتا نقا قرادان كدنان إننو بلغا إننو هاتا سيسو سميع وطه سيلا سمتن انتاسفن مالتو تها يا إخوة الإمام وانا دقا والربين كنا لا في سراناسا وفي الراد بجون سلا سيساتها ميا الرواي وبلومان هاسا ميا سرانكها تنونا دقاي على نبيك خير خلق الله. معنى وبلما دبت إله سورة على إمران بندو كره آيات براجل كبيشنين يا أمة الإسلام قلبي فردو كي أتزبوني زغرم ولتي وبلما جتشون بردالو تنزين يومي سنس لا إله إلا الله أنتين فرومن اللين جربا في دمانتين جتشكوتي متي كنجد إلهي إنه ليس من أهلك جتش سارغي نمني دبتمي في المنابنوه أبرا دلتي فرقا المنتين دبتين كن جبدو تهود والله يونا من انفرومني انجرو رقه على نبيك خير خلق الله. أدوين تقوم دبوكين يا قرآن تو مالف دانا قوة ربنا الدام ففتشوران دوا وتو كران جرو مالف دين بوا نموديني كان أولتاسي سوا غرو إسلام من بكي دبكوا سبب لدينين كينيا تي أفاندوا جدو مسلمو تادبمي أخوان وبلومان ابنان إحساد فقوان انتاني هركدوا نعوذ بالله على نبي خير خلق الله. صلوات الله وسلام الله على نبيك خير خلق الله. سببني هرنو دفايداتو كرمني وامتنو دواتو كبوسو دلمني كان مراكنا بكسام فهمني كفني ملم بيني ستكوفني وام بران سينا وبلوم مادمني وبلوم أفاني ملوان أرقمني ججر كما ربي سواتو كدغني المسلم كالبنيان والجبه سنجني إدو قاد دبين يوكي سوتو فني مكتي بدا كيستي برمنن جدمني يوم رميدو فيكر قدان دابمني يو دقلين ساولتني دمني يو مالو جني كنافة بهين على نبيك خير خلق الله. Namni Rabbiin karaa haqqiitiif filate funyoo laa ilaaha illallaatiin hidhate, jara karaa haqqii irratti wal jaallate, jara lubbuu caalaa diinii mararfate. Namni Rabbii isaatiif jecha wal jaallate, kan namuu afaaniin tafsiira dubbate, ta'us dubbiyyoo hojiidhaan mul'ate. Yaa namni islaamummaan kun isa dhuunfate, kaan dinagdee hammam lafatti kuufate, haadhaaf abbaa ilmaan lubbuu caalchifate, hundarra kan Rabbiif rasuula jaallate, obbolaa Rabbiif jecha harka wal qabate, millaa nabiyyi irra kan waliin dhaabbate. Yaa namna keef baate kunootti qophaa'ee alaa nabiyyi kaan khayru khalqillaahi. Yaa Rabbi, rahmata keetii kan hin abdadhu, obboleessa islaamaa eessa barbaadadhu, kan hin harka kootiin harka isaa qabadhu, kan hin rakkoo ummataa wajjin mari'adhu, kan hin rakkina isaa wajjin hin rakkadhu, kan hin gammachuu isaa wajjin hin qoodadhu, kan hin kalimaa kee wajjin ol qabadhu, kan hin gabaa gaarii wajjin nagadadhu, kan hin lubbuu kootiin lubbuu isaa qusadhu, wajjin hin beela'ee wajjin hin dheebadhu, adutti qiyaamaan taa'een eeggadhu. Yaa Rabbi, obboleessan siif jecha jaalladhu, situ beeka bakkan barbaadeetti argadhu, kan wajjin qiyaamaa gaaddisa dhaabbadhu, awwamtan si kadhu kana. Yaa ilaahii, alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. نترجم يا ودود يا ذو العرش المجيد. Jaalala obbolummaa argamuu nu jidduu harka kee eeggannaa akka gannuu dhaabdu, obboleessa Rabbiif jecha wal barbaadu, kan duraa duubattes khayrii walii yaadu, kan gammachuu walii hirmaatee gammadu. Waytan nama kanaa qalbii kootti yaadu, eessa laata bakki nageetti barbaadu? Yaa Rabbati, baay'ee qabda silaan dhabdu, gara laafoo kiyyaa ati waan dadhabdu. Obboleessa milkii gaarii walii yaadu, kan duniyaa akhiraa wajjin hin gammadu, kan amrii diiniitiif furmaata barbaadu, kan rakkoo islaamummaa dhukkubsatee aadu. Kunuu ista'iddu, haza amrullaahi alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Yaa namni qara'ee sila arguun dhabdu, akka quraani Rabbii dubbate waa heddu. Kitaaba tokko anis argeen jira jidduun waa'ee obbolummaa kan waan baay'ee fiddu. Naan jedhe, obbolummaan argachuuf taabdu, ruuhii har'a dhabbame musliimoota jiddu, ofirraa jalqabi waan namarraa barbaaddu, ati ofee akkas taanaan abadan hin dhabdu. Anti koon gara'e dubbatte waa heddu, burqaan obbolummaa bakkinni irraa maddu, qalbii qulqulloofte Rabbiif nama jiddu. Qalbiin Rabbiif qulqulloofte haqqiin diddu, isii walii galtee waan fagaate fiddu, qalbii wal barbaaddu taanaa walin dhabdu. Yaa namni muslima tahaa wala saddu, muslima akka keetiiti kan shirrii yaaddu, jireenya duniyaatiif kan nama dadhabdu, jireenya harka Rabbii tahuu quban qabdu, bakka hinaaffaadhaan marrumaan of gubdu, tu Rabbiin qajeeltee kana caalaan dhabdu, bu'aa biyya duniyaa akhiraa si fayyaddu. Utuu yeroo qabdu gara isaa deebi'ee alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Obbolummaa islaamaa seenaarraan dubbadha, siiraa ergamaa Rabbii ragaa taasifadha, yaadan ibsuu deemuun itti mi'eeffadha, waanan deemuuf keessootti naa qalbeeffadha. Dura ofiifan isinitti waa dhaammadha, yaa ummata islaamaa meenaa dhaggeeffadha. Rabbiin jechan hunda keessan jaalladha, jecha afaanii miti, Rabbiin koo argaadha, haajaan koo kanumaa achan tarkaanfadha. Narraa qeebaladha, nakadhaa ilaahii alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. صلوات الله وسلام الله على نبيك خير خلق الله. Obbolummaan bu'uura islaamaa ta'uun, jarri Makkaan keessatti amanan duraani walitti ijaaraman ukhuwwummaadhaani, jaalala Rabbii irratti walii galanii, nabiyyeetu wal jaallachuu barsiisani. لا يدخل الجنة حتى تؤمنوا jedhanii، ولن تؤمنوا حتى تحابوا تانسني. Namni jannatan seenutu lamanini hin amanne yoommoo walin jaallatini. Obbolummaa Abaa Bakriitiif kan isaanii jaratu fakkeenya ukhuwwaa imaanii. Rabbirraa jaallatu hunda hojii isaanii. Gaaf tokko tuuta'anuu jarri lamaanii, gaafas daawaan ifa bahuu jalqabnaani, matootiin Qureeshii dhufan hariidhaani. Nabiyyiin salaatu siddiiqni taani abbaa jaal nabiyyi qabe dudduubbaani ajjeesuuf carqiidhaan ude morma isaani. Abbaa Bakriin qaban abbaa jaaliini lafa dhaye abbaa jaali isaan darbannaani darbatanii hin dhiifne dubbatan afaani. Jedhan Muhammad kun ergamaa Rahmaani inni tokkichummaa Rabbii nutti himnaani haqqi ifa baasuun isin aarsinaani lolli keessan namaa miti haqqiidhaani achiin Abaa Bakrii qaban aariidhaani gosti sanyii hunda yaa'e isaan tumnaani Utbaa ibnu Sheeybaa tume dadhabnaani fuula isaanii irra deeme caammaadhaani. Fuulli isaan jijjite isaan of wallaalanii ahliin baatee galchee gara mana isaanii utuu of hin barin galgalli geenyaani boodatti deebite xinnoo ruuhinsaani. Waan isaan gaafatanii kunuun dhagahee alaa nabiyyi kaa khayru khalqillaahi. Akkuma of baranii wanti gaafatanii miirri saahibni koo ergamaan Rahmaani. Jennaan maaf gaafataa jedhan warri isaanii har'a akkas ta'uun kee sababa isaanii durame waa nyaadhu siif hafte lubbuuni hin nyaadhu amman arguutti jireenya isaanii Ummu Jamiil binti Khattaab dhufte gara isaanii hubachuudhaaf dhufte hafuuruu hin isaanii isinis amantee jirti dhoksaadhaanii bakka nabiyyiin jiran isiis gaafatanii haadha Abaa Bakrii shakkite mootinnaanii haati koo waan himtu hin shakkin jedhani daaral arqam jiru jetteen taa'i nagaadhaani achiin kaabaadhaa nageessaa jedhanii ajaba kaa abadan hin argu malee hin bulu jennaani haatiif Ummu Jamiil baatanii geessanii akkas lubbuu caalaa wal mararfatanii waliifis akkasuma hundi sahaabunni mallattoo imaanaatu hubbul mu'miniini qaala obbolummaani mee itti qophaa'ee alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Wanti namni haala jaraarraa baratu amaneera jechuun akkas malee hin taatu haalli jara hundaa kan seenaan dubbatu jarri nafsii ofii caalaa wal jaallatu gaaddisa diinii jala wajjiniin dhaabbatu rakkoo alaa manaa waliin mari'atu haala kamirrattu wal bira dhaabbatu akka qaama tokkooti fakkiin jaraa guutuun miidhama obboleessaa kan hundi ilaalatu akkas turan saabaan sifti jaraa guutuun kanaaf amreen gamoo jaratti hin jabaatu lolli fedhee dhufus jaran injifatu jaraa rabbiif jecha akkas wal jaallatu lola keessas lubbuu kan walii qusatu kan ofii gumaachuu koo dura taatu waa milkoofte ruuhin fiidaa islaamaa taatu yaa namni taarika islaamaa qaraatu rabbi nu haa taasisu nama wal jaallatu nama bakka sahabaan dhaabbatan dhaabbatu nama wal gaafatu waliif kennu ruuhee alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Ummanni islaamummaa gadhaabe kaleessa yoo banallee laalluu gola seenaa keessa jara rabbiif jecha ta'an obboleessa mee banadhaa laalaa warraa jiyoodeessa jaalala haqiiqaa qalbii jaraa keessa mee siifan tuttuqaa mataa mataa keessa namni seeni gaafas laa ilaaha illallah keessa abbaa fedhe taanaan garbicha hiyyeessa gurraacha habashaa adii araba keessa islaamummaan fidee hunda walqixxeessa walqixxeessu miti taasise obboleessa yaadadhaa bakki jarritti wal arganeessa yaa lafee har'a badde islaamummaa keessa yaa lafee har'a badde islaamummaa keessa quwwaa injifannoo kan turte kaleessa gaafa kalimaan rabbii taatu irra keessa namni ridaa rabbii barbaadduun dhageessa yoo waan guddoo yaanne rabbiin nu milkeessa kottuu yaa obboleessa mee kophaan dhama'iin alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Akkuman duraanuu siniif hime kana siniifan odeessa taarika yaqiina kaan ergamaa rabbii rasuula mubiina gaafa da'waa makkatti jalqabamu sana obbolummaan diinii addaan qabamaana amanuuf kafaruun jara addaan baafnaan walirraa dharachuun fira ta'uu dhabnaan nabiyyuu makkatti cinqitee tammaannaan kuffaarri dhamaafnaan fa'innaa lillaahi alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Taariikni ragaadhaa meesiifan odeessaa firoomni dhabamnaan haalli isaanii keessa Qureeshiin ariinaan biyya Makkaa keessa achii godaanan yaamni obboleessa Khadiijaaf Abaa Xaalib duunaan Makkaan keessa yaaddahan nabiyyiin bakki dhaynu heessa Zayidiin fudhatanii ol ka'anii deemsa wayita isaan dhaqanii gahan Xaayif keessa tumtee isaan ariitee jaarsaa dargaggeessaan. Ajabaka ta'anii kadhatan yaa Rabbi na keessa bakka na kun qabu mee sana keessa kun hunda obboleessa dhabuudhaa dhagahee alaa nabiyyiika khayru khalqillaahi jedhan nabiyyiin gaafa miilli isaanii jabe Rabbiin kadhatanii wayita malli dhibe yaa gooftaa gaafa humni nama dadhabe mee mala naa dhahi ani malan dhabe quwwaan kee jabaadha takkaa maal dadhabe eenyutti na dhiibtaa waa malli na dhibe obbolaasiif jecha na simatu nabe innan tuffatame kabajamuu dhabe innan tuffatame kabajamuu dhabe namaa gatta'uun koo kunis yoom na dhibe situ natti dallana jechuudhaan of jibbe kanatu na dhibe عظيم الجاه على نبيك خير خلق الله. Daciifummaan kiyya naa galeera ani yaa rabbati natti dallanuu baannaani sumar kanaaf jira humnaa fi fayyaani dallansuu kee qofarraa na jaabaanaani yaa gooftaa dukkana jijjiirtu ifaani kadhaa koo narraa kee abani yaa raamaani si maleen argamuu malliniif quwwaani makkatti deebi'uu laaffiseef rahmaani kan isaaniis dinqiidhaa gara laafummaani utuu isaan makkatti as deemaa jirani karaatti itti dhufan maleekaan rahmaani. Ammaleykaa tabbaat jedhe tokko isaaniin naa ajajadhu siif na erge rahmaanii ummata Xaa'if kana an lafumaa wajjin walittan see maxxansaan tabba lamaanii lakkii dhumuu jaraan barbaadu jedhanii ana rahmatummaaf na erge rahmaani Rabbiin jararraa naaf haa kennu ilmaanii ajab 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 sabrii isaanii salawaatullaahi wasalaamu alayhi alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Rahmanni irraa jiraatu sayyidul bashari akka Rabbiin guddaan itti arjoome sabri fitnaan kun hundinuu itti bu'us bari qabsoo daawaan dhiifne sayyidul akhyaari erga Kaabaa dhufuun itti taate amri toftaa daawaa isaanii jijjiiran yaa jarri yaa Rabbii koo jedhan ati na gargaari ati na arjoome obboleewwan gaarii booda Rabbiin buuseef jamaa ansaarii dhugumaan milkeesseef obboleewwan gaarii adii qabsiifatan dhoyfatanii sirrii hijraadhaaf Madiinaa laaffiseef jabbaarii booda taateef khayrii alhamdulillaahi alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Dur maal akka ture obbolummaan diinii kan tokko taasise Awsiif Khazrajiin waggaa 124 wal fixaa turani booda tokko taasise obbolummaan diinii simatan ergamaa rabbal aalamiin muhaajiroon hundi warraa fi ilmaaniin itti baqannaani washtaddat al-amru min ahli al-khusraani gaafa guyyaa jabduu gaafa cinqiisanii onnee ofii bananii keessa qobseessanii harka wal qabatanii obbolummaadhaani akkatti naa galee mudaa jennaani naaf ibsamuu dide naa baraa ikhwaani islaamummaan abbaa jara hundaa taanaani jarra manan hundi itaan ilmaani ye islaam beetasab jedhamuun kanaani ilmaan abbaa tokko obbolaa ta'uuni namni hin beeyne hin jiru maalan himaani ansaaronni jedhan muhaajirootaani qooddatanii galan keessummaa rahmaani qabeenyi koo keessan fudhaa waan feetanii ayaan rabbii guddaa mul'ate zaataani Sa'ad ibnu Rabii'aa kan jedhan maqaanii jedhaniin Abdurrahmaan ibnu Awfiitiin haadha manaa lamaan qaba kunoani kan barbaade laalladhu kan barbaade laalladhu siifanii kaani hin ta'u jedhee dide malee Abdurrahmaani Rabbiin si haa qanansiisu jedhee eebbiseeni siifa barakacheessu warraa fi ilmaanii kunoo haddii kana ture obbolummaani Rabbi yaa Rahmaani qalbiirra nuu kaayee alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Salaata qabriin quwwaa imaanii mataan awwaalame hasafe maqaani quwwaa injifannoo turte obbolummaanii har'a makiinaa mootara hin qabne nu taanaani waan barbaade nuun jette baraa duwwiini jarri walii galtee nu faffacaanaanii nabiyyiin nu tarrattamannu afaaniini lola muutaa dhagahi taarika isaanii gaaf tokko xalayaa da'awaa barreessanii bakka bu'aa Hiraqilitti erginaanii gaafa sana 8ffaadha hijraani. Ibnu Abi Shammar Malikul Ghazzaani Haaris ibnu Umeyriin ergamee dhaynaani jarattiin Haarisiin qabdi ajjeefnaani nabiin dhagahanii gubatee garaanii karaa malee muslimni tokko ajjeefamnaani waraana 3000 sahaabota isaanii qopheessanii ergan hin turre chumaanii ajajaa jabaa nam sadii wajjini adda addatuun taa'in wal duraa duubaanii Zayd ibn Haarisi ajajaan duraanii inni yoo shahiide Jaafar lammaffaanii Abdallah ibn Rawahaat inni sadeessaanii yoo sadanuu dhuman jedhan waraanaani nama isin lolchiisuu filadhaa ofumaanii dhiigni obboleessa tokkoo dhangalaanaanii yaa ummata sanaa utuu har'a kaanii waan kufaarri nutti hojjetaa jirtu arganii silaa maaluma jedhu ulaata yaa ilaahii alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Ayii dhiigatti islaamaa har'a dhangalaatu yaa Umar eessumaan si fudhatuun kaatu yaa Khaalid eessumaan si fudhatuun kaatu tokkoon akka kumaa leenca ija guutu Jaafar ibnu Abi Xaalib sayfii kufrii nyaatu Abdallah ibnu Rawaa abbaa murtii guutu isin malee haqeef cubbuun addaan baatu utuu akka fedhiitii tokkoon kelleen duutu jechattiin kun wallaalummaallee haa taatu isinittan lallabaa silaa dhufuun taatu. Utuu agartanii waan addunyaan taatu akka dhiigni ilmaan keessanii dhangalaatu ijaan arguu miti waan gurratti ulfaatu haadha ilmaan daa'ima baadhattee dhamaatu yahuda rasaasaan fixxetu roraatu itti walii galtee kuffaarra addunyaa guutuun ayyaa humna dhabuu waan siin nama gootu yaa biyya islaamaa kan garaa jabaatu ni rafe mondu'e waaman hin waatu akka fiilmii ilaala uummata waywaatu akka waan duniyaa irraa zalaalam jiraatu. Uummanni yoo dhiises jeeshiin faaliqaatu bishaaniin itti duule jarris nagaan taatu baay'eedha jondeen isaatti nuuf jabaatu waan nu taane taatu biqudratillaahi alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Duraan waan biraatii kan inni himuu ka'e jidduudhaan butameen karaa biraa ka'e kunuuttan fufadhaa dhiiseerraa deebi'e jeeshiin nabiyyichaa achiin karaa bu'e wayita jarri dhaqee achi ga'uu ka'e waraanni Heraqil akka waan dhaga'e dhufuun oolan jedhee shakkeetti qophaa'e kan nam tokko nafi waraanni gayaa'e nama 200,000 jara eega taa'e waraanni rasuulaa yoom akkanase nam 3000 qofa dhaqee achi ga'e akkam goona jechuu mari'achuu gattaa'e halollu jechuuttis waan hin fakkaanne ta'e nama 200,000 nam 3000 kam ta'e namu yaada adda addaa kenne irratti haasa'e waan jarri irra gahe kunuunaa dhagahe alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Namu mari'atee ka'ee yaada kennu akkas jedhe gariin mee akkas haguunu rasuula rabbiitti dafnee haa erginu lakkoofsa waraanaa jaraasa beeksifnu dafanii waraanaa nuuf dabalanu yoo akkas ta'e malee isaanitti seennu yoo akkas ta'e malee eessaanitti adeemnu Abdallah ibnu Rawaa ka'ee yaada kennu nuti awwaluma wayita manaa baanu shahiidummaa barbaacha homti nu dhamaanu jedhe maal sababni humna nu dabalaa jennuun kan nuti kuffaaraa waliin loluu deemnu lakkoofsa baay'anneef jecha loluun kaanu gargaarsa Khaaliqaa utuu of biraa qabnu bu'aa lama keessaa silas tokko namnu yookaan shahiidummaa yookaan nasrii argannu kanarratti walii galan hundi isaanu achiin Zayid ajajee jalqaban waraanu lola irraanuun lakkoofsaan hin seen alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Murtiin ragaanii lolaaf kaan malee dhaamsa ergamaa rabbiin daganne tokkollee akkuma yeroo nagaa wayita waraanaallee hakkii waa hundaa eeggataa deeman malee takkaa hojjetanii hin beekan waan hin malle nama jaraan lole malee takkaan lolle dhaamsa rasuulaati taarika irraa laale nama nagaa kan toyne dubartiif ijoollee dullattiin dullacha abbootii amantiillee akkarran ejjennee midhaan biqilillee akkasitti eeggataa lolchiise Zayidillee jarri akkas eeggannaan jara eege rabbillee lolli yeroo sanaa kuduraa rabbii malee rahmaan quwwaa ta'e wajjin lole malee jara tobbalummaa irratti walii galee takkaa rabbiin kophaatti hin dhiifne yoomillee al-izzatu lillahi wa lirasuulihi wa lilmu'miniina waliin jira. إلهي على نبيك خير خلق الله. زيد بن الحارث تكلولچيسه لوله بودر شهيد الدنيا راغله جعفر بكا بويتو لولچيسه oole waraanni kaafira abbaa rukutu wallaale irra caalaan jaraa wal waraanaa oole harki Jaafar lachuurraa cite kamalee itti fufe alaabaa qabate ciqileen booda ciccirame shahiide innillee Abdallaan nu Rawaa bakka bu'e malee seenaan isaa baay'eedha yeroon dhabe malee geeraraa lolcheesaa akkas jedhee sagale yaa Jaafar na dura jannata seentullee yoon si biraa hafee naa gartaanillee utuma lolchiisuu shahiide innillee waraanni ajajaa shummateetti qajeelee Khaalid ibn Walid filame baanjollee erga islaama tahee gaafas lola eegalee mala jarrin beeyneen gaafas cabse lolee irra aane jundeen rabbii mirgaan galee obboleessi islaamaa duunaan karaa malee lamuu jireenyan barbaadanu tokkollee rabbichi gargaara milkiin jaraa tole injifatee galee alhamdulillaahi alaa nabiyyika khayru khalqillaahi miila akkaataa kaafirritti lolu karaan irra bahee namaa lafaan tolu jaarri mirga namaa eegna jechaa oolu biyyuma barbaadan garagalchaa oolu biyyuma waa qabu kan saamichaaf tolu ummata nagaadhaan bobbahee ol galu maatii manaa wajjin boombiidhaan awwaalu lola islaamaa wajjin yoo wal bira laallu ifumaaf dukkanaa menne wal caalu islaamni akkee ofii irratti malee lolu awwalli diiniidha akkeen akkee jaalu ummata miidhames ijaan hin ilaalu haala kamuu taanaa wayita duwwee lolu sochii muumintootaa wooma namaa tolu kanaaf irraan isaa gooftichi jaliilu diiniin kun yaqiina wayita namaa galu luynatu gootumee kan jannata dhaalu gootummaa halqaadhaa qabaataallee oolu sabriidhaaf gamnummaa kan rabbiin dabalu anakkee dubbadhee bineensa maalu kan waana godhu jaliilu namni seenaa Khaalid waliin laalu erga gaafa islaamata irraa eegalu waraanni jiraannaa naaf manan oolu seenaa isaa dubbachuu tammanaaf hin tolu insha Allah fuulduratti dubbachuun kun oolu utuma lolcheesu utuudhuma lolu guyyaa maleen du'u guyyaa saammuun oolu aakhira garuu gaafa duniyaarraa galu dhukkubsatee du'ee raajii isaa dhagahee alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Walaaftuun seenaa obbolummaa kanaa rabbuma jabeessee nu hime quraana muuminni wal jaallachuun alaamaa imaanaa فأصبحتم بنعمته إخوانا يا أمة إسلاما كنت أكزانا كران ديني نتنا جابه كنا utuu karaan jiru maalumaaf dhamaana yaa namni rabbi irraa qeebaltana maana ikhwatun fil islaam namni galeef maanaan kottaa rabbiif jennee obboleewwan taana obbolummaan saabaan ta'an sanan baana obbolummaan saabaan ta'an sanan baana isii sana taanaan silaa isa akkas taana amrii khaaliqaatiif harka wal qabannaa haqqiin olin ta'uun nu wal ta'uu baannaan quwwaan kan rabbiitiin numatu raana numti ahli laa ilaaha illallah taanaan seera rabbiin bakkaan gaachuudhaaf taanaan wallaahi laa shakka inna allaha ma'anaa inshaa allaan taana michuu ahlillaahi alaa nabiyyika khayru khalqillaahi ni jenne malee immoo du'aa'ii kadhachuun amrii laafaa jabaa rabbitti baqachuun jabeessinee keessaan khaaliqatti machuun akka rabbiin muumintoota walii galchuu waan xiqqoodhaaf jecha waan guddaa dagachuu jidduu muumintoota obbolummaan dhalachuu yoo was maleen tolu maaluu wal gaafachuun hamtuurraa wal dhowwuun khayrii wal gorfachuun ajaba qooda hojii islaamaa walirraa qoodachuun rabbi sanuu halqee jennee wal jaallachuu rabbi sanuu halqee jennee wal jaallachuu nuti wal jaallannaan rabbiin nu jaallachuu inni nuufa tolchuu baay'isaa du'aa'ee alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Ni jenne malee immoo du'aa'ee kadhachuun amri lafaa jabaa rabbitti baqachuun jabeessinee keessa waan khaaliqatti majuu akka rabbii muumintoota walii galchu waan xiqqoodhaa jennee waan guddaa dagachuun jidduu muumintoota obbolummaan dhalachuu yoo as maleen tolu maaluu wal gaafachuun hamtuurraa wal dhowwuun khayrii wal gorfachuun qooda hojii islaamaa walirraa qooddachuun rabbii sanuu khalqee jennee wal jaallachuu nuti wal Jaallannaan Rabbiin nu jaallachuu inni nuufa tolchuu baay'isaa du'aa'ee alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. صلوات الله وسلام الله على نبيك خير خلق الله، صلوات الله وسلام الله على نبيك خير خلق الله، صلوات الله وسلام الله على نبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا الله ربي يا قهاري وجي كرا خير الرتن غرغاري. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أواجي إلهي موتي رب المولى قل في كرانك بنمون أولا إركان تيانو هندي كان جلا جيتي كن الفادا لا يوكل بدلالا قرآن هندلو كهلو مفضليلا شهادتين بانو قلجو تفصيلا كران ساك جيلا كبدور رقوري أتي كرا خير رتن غرغاري خالقني وهندا عليم قدير يا أرقالك سميع بصير غرغار سامله وبدبدن نجرو كالرحمة ساتين جلتان دريرو يا نما كيسارتو كبجرو كان أمري قرانا هجيت ججيرو وربي ورقي كوبيس فيجرو أبدا إني وام بالا من ججيرو يا ربي لداسيس كولين هريرو نموتو جهرو نقاددو خيري hojii karaa khayrii irratti nu gargaarii. Ittan fufa yaadan isin yoo teessu rabbii koo abdadhee akkana jabeessu gooftaa waan fagaate walitti dhiyeessu akka ergattiin koo bakka hunda naa geessu yaada muummintoota akkana jabeessu irra deddeebi'ee bakkin isin geessu waan obbolummaa keenya dhaabee jabeessu akka daa'in hundee waan kana fardeessu jalqaba ofirratti kan hojiin gaggeessu akka namni zarraa laalee of qopheessu rabbiin nu haa jabeessu nurraa qabu shirrii ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Yaa obboleessa koo mana jalaa didda sittani yakunoo guyyaa rabbii hundaa akkanaan hin jenne iyyitus maal fidda gaaf tokko mirgeessu mala rabbiin guddaan wamtaan si waammadhuuf yaadni koonni guddaan faffaca'uu keenya aduwwee gammada diiniin keenya tokko yaadni keenya adda addaa jawween kufrii kophaatti argate nu hidda namuu haa jaalabee kahuli rabbii guddaa nageenyu sagaruu isaanii jaamaa duuda. Kanaaf karaa hundaan nutti hammaate amrii nati karaa khayrii irratti nu gargaari. Yaa namni islaamummaa qalbii isaarraa qabu haqii rabbii argu wamtuu sana jabu waliin jira raamaan takka biran dhibu siilas rakkoon kamuu waa furmaatan dhabu akkuma dhukkubni kamuu dawaa qabu muslima ta'uun keenya bar aduwwiin dhibu wamti aduwwiin keenya nurratti dadhabu numti walii galuudha kan jara azabu zabaana dhiyeenyaa waan baay'ee azabu inuma agarraa waan baay'ee katabu. Kunoo akkas taabu akka gaafa durii ati karaa khayrii irratti nu gargaari. الله يا الله ربي يا قهاري hojii karaa khayrii irratti nu gargaari. Hubachuun dirqama yaada duwwii keenya hammuma agarru waliif himaa teenya nu takka waan diiniin bakka ga'ee teenya garuu riba dhabdee jarra duwwii keenya nu takka waan isin taate haalii keenya maxxanfannee waliin qoodanna jireenya addaan hin beekamnu tokko aadaan keenya barruudhaan facaaftee waa'ee diinii keenya jettee islaamummaan fudhate biyya keenya yaada baay'ee kaaftee banni maaliif teenya masjidni baay'atee zabana dhiheenya jettee waan baay'ee isaa dubbatte fakkeenya duris gabrummaadhaan amane ummanni keenya bilaal maqaan isaa balaayina bareenya waa meeqa dubbattee kompiiwutaraan keenyaan isii keessaa mul'attee rabbiin urkaan keenyaan yoo namni dhokatee akkam ta'a fakkeenya gurra siin buusuufaan yaada duwwii keenya nuti silaan teenya cinqamteetti jarree ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Jarri baay'inumaa waan nu jirru seete ummata islaamaa kan duroof dagate utuu yaadni diinii keessatti dhalate silaamaaf aduwwii isaa bira dhaabbate rabbiin aduwwummaa kan duraan dubbate akka waan deebisee kaafira araarfate baraa dubbiin irraa kun wal dabarfate uummanni islaamaa kanarra salphate filataan filamee filamaan filate utuu yaadni diinii keessatti dhalate silaa qawlii rabbii quraana yaadate ummata ilaahiin khallaqee filate la yastakhlifannakum kan jedhee dubbate xalayaa filmaataa quraana baadhate akkas dubbiin utuu seenaa ofii millate dubbiin garagalee har'a wal makate eenyu gadi baasaa haqqiin hin dhokate dubbiin ummataaf hin galle yoom hubate gariin akka godhu wallaalee rakkate yoo hulamaa silaa argaa wal baqate akka mooyya jedhee silaa wal gaafate silaa ummanni keenya addaan bayaanfate kan har'aa yoo taates maal goonu egarii ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Walaqad karramnaa banii aadamaa guddifneera jedha sadarkaa ilma namaa waan khalqame keessaa jaala ta'uu hima. Walumatti qabee hunda ilmaan namaa dhala ilmaan aadaam kaafiraa muslimaa dandeettii jajjabaa waan akka ogummaa gaala dhibba meeqatu nam tokko noofamaa xiyyaara barrisuus namumaan tolfama jabeenyi ilma namaa walitti waamama boodaddaan baafatee waammate muslimaa la yastakhlifannakum jedhe gooftaan rahmaan buluu miti dubbiin bulchuudha nu himaa inni nu shuummannaan nu tofshaare amma hafe khaliifummaan ammaa miti durii ati karaa khayrii irratti nu gargaari laakiin rabbi atuu muraada keenya beeyta laakiin rabbi atuu muraada keenya beeyta qalbii keenya kanatu waan fagoo dheebotaa rabbi si qajeelaa nu nasarta laata quraanni ol taanaan nu agarsiiftaa laata haala ammatti jirruun qalbiin nu sodaata waan achi fagaatu namatti fakkaata wayita teenye ilaallu sochii musliimoota jaarumti waa beekaa matootiin ummata faayidaa xixiqqoo finaafee wal nyaata yoo nutti arjoome malee gooftaan rahmata yaa rabbi sabriin kee baay'ate fakkaata yayyiin kufree kunoo nurratti wal nyaata yaa gooftaa rahmata atumti nu furii ati karaa khayrii irratti nu gargaari. خليفما ربي مسلم الركائي خليفما ربي مسلم الركائي وبل ما دام ملين بات مدندئ نملي أهل لا إله إلا الله تهي وبل ما جتون أكمكتئ نيهبة نملي سيرا در دقه هريان كيا كنرنانه جديتا يوديك قلبي نمارنا بؤه لفا إسلام ما أنجل كبراكه كان دران كيسا فيك ولين سن yaada jeesaa seefachi gahe jamaan rabbiif jecha obboleewwan tahee gaafumaa walaa fidaa walii ta'e gaafa hijiraan nabii guyyaan isaa gahee gaafa qureeyyiin hundi murtiidhaan ol gahe hundee daawaa islaamaa buqqisuudhaa ka'ee isaan baanaan aliitu dhufee bakka bu'e hambisuudhaaf jedhee fidaa isaanii ta'e. Isas rabbiin tiisee yoom waa tokko ta'e eenyutu of kenneedhaaf kadaa malee du'e doynoomu sinafuu namni kadaan ga'e waan harkasaa ta'e hin beeku basharri ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Obbolummaan bu'uura islaamaa taanaanii dargaggoon awwalaa nabiyyee wajjini jarri tokkummaadhaan harka wal qabnaani akka nama tokko taanaan yaadni isaanii qureeshiin jara addaan baasuu dadhabnaani shirriin jaraa hundi faayidaa dhabnaani yaada kara biraa itti qopheessani irra caalaan isaanii manguddoodha umriin ati karaa khayrii irratti nu gargaari. الله يا الله الله يا قهاري أتكرا خير رتن غرغاري Hanga isaan daawaa godhan makkaan keessa namni isaan gargaaree jahalaan dargaggeessa akkuman duraan dubbadhe abboleessa jaara qabsoo duraa dandamate keessa kan wal bira dhaabbate rakkoo meeqa keessa diiniin rabbii har'aan ga'e abboleessa. Lafee ijoollee meeqaatiin jaarame kaleessa, nama Rabbiin filatee qofa jara keessa. Silas Rabbiin abbaa barbaade milkeessa, uqqatuun qaqalloon ijoolleen haadhayyeessa. Qabsoon karaa haqaa yoomiyyuu warra keessa, yaada Qureeshotaan si himaa dhageessa. Woomte jarri addaan baasuudhaaf qopheessan jedhan nabiyyiidhaan, kunoo nu dhageessa. Woomte nuu si baqataa jirruuf yaabboleessa, waan hin taane walitti gurrattee teessa. Ilmaan haadhayyeessa siif gabrichoota gariin, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Si yaadachiisuun malee abbola akhiraa, dubbii kana duraan dubbadheetan jira jedhee yaa Muhammad, wamti nu si bira jedhan. Yaa Muhammad, wamti nu si bira dhufuu baqannuu fi sababatu jira. Garbicha akka Bilaal faa si biratti agarra, nuti akkamiin sitti amanna? Yaa almabbiira, gabrootaa fi hiyyeessaa si biratti agarra, Abdallah Maktuum faa si bira jira. Jaara kanaa wajjin taa'uu malu nurraa, hoggaa nuti dhufne jara baasuuf biraa akka nutti hin buune hiyyeeyyiin faqiira. Walgahiinuu godhee kophaatti jararraa, nabiin tole jedhaan kun dhibuu tura. Yoo kanumaaf baqattaan rakkoon maaltu jira? Walii galteedhaan waamaan matuutii jaraa walii galee taa walgahiirra, Abdallaa Immu Maktuum dhufe jara bira. Inni quban qabu walii galtee jaraa, ijaan qabuleedhaan adeema karaarraa. Ilma haadha hiyyeessaati waan qabu fakiira, dhagahee dhufe ergamaa Rabbi bira jedhee isaan gaafate waan aya Rabbiirra. Na barsiisi waan Rabbiin si barsiisirra. Achiin bu'aan karaa sayyidul basharii, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Dhufuusaa nabiyyee mufatanii baraa, anoo jaraa wajjin shartiin seenee jira jechuu dallalanii deema walga'iirra. Achumaan Quraanni dhufe Rabbiin bira, Rabbiin nabiyyiin jedhe ajaa'iba isaarraa, maafitti mudidee waan ofii beeyturra? Muumintoota maaliif hambiftee of bira? Jaruma sii wayyaa dureeyyii sanarra, ummata qabeenyaaf gosaan bobboonurraa, ummanni Qureeshii matootiin kuffaara. Muumintoota addaan baasuudha shirriin jara, akka inni diigamuuf obbolummaan jara. Kanaaf loli Rabbiin mootiin abbaa qudra, beeka yaada jara, caalimun fi sirrii, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Yaada obbolummaa Islaamaa balleessu, shirrii facaasurraa jarri takkaan teessu. Wama yaada Islaamaa addaan faffageessu, durii sarras boruus yoomuu gad hin teessu. Utuu akka jaraati qaata nu balleessu, maqattee dhumtinuu silaa harran geessu. Kuffaarri waan aadaa feerraa takkaan teessu, firqa harra jiru jarannu qopheessu, waan ummata Islaamaa walirraa fageessu, akkanuu wal nyaannaan ofii nagaan teessu. Garuu shirriin abbaan barbaade qopheessu, nama imaana qabu tokkollee hin dandeessu. Obbolummaa Islaamaa addaan hin fageessu, waan isa jabeessu qaba sunnaa gaarii, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Waa'ee obbolummaa muumintoota keessaa, zabana khaliifaa Sayyid Umar keessa, ajaa'iba tokko lola Yarmuuk keessa, Hijiraa 15 Rajaba keessa. Gaafas addunyaa waan isa Islaamaa uteessa, Qaadisiyyaa booda gaafa waggaa lammeessa. Jarri duraan baqatee yaa'e Fursiin keessa, aariidhaan qopheessa waraana baay'eessa, dhabamsiisuuf ka'aan biyya hunda keessa. Sagantaa sadumaa kaayyatan dhageessa, Islaamni lamuun hafuu jedhan hattaa Yasrib keessa. Qophii jaraan himee malee abboleessa, woomtan himuuf deemu maalummaa abboleessa. Lolli Yarmuu ga'ee ajaba dhageessa, Ubayda ibnu Jarraatu ajaja gaggeessa. Sayfullaahu Masluul Khaalid jara keessa, nama 1000 baay'ee lolaa ole keessa, waa'ee nam sadii qofan isinii odeessa. Ikrimaa ibni Abi Jaal tokko jara keessa, Haaris ibnu Hishaam inni lammeessa, Ayyaash ibnu Abi Rabiyaat inni sadeessa. Siiraa jaraa keessa arge oduu gaarii, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Allahu yaa Allah, Rabbi yaa Qahaarii, ati karaa khayrii irratti nu gargaari.. Baallamni isaa gahee lolli jalqabame, aduwwiin islaamaa dhuma jabaa dhume, galmee seenaati kaan addaan baasee hime. Jidduudhaan kuffaaraaf humni dabalame, waraanni muslimaa wayita samiidhame, lolli bidda ta'ee hafuurri dhabame. Ikrimaan fardarraa bu'ee ummata waame, namni har'a shahiidummaa barbaaddan umeeme, kan anaa wajjin du'u kottaa jedhee waame. Diraar ibnu Azwar jalqabaana jedhee himeef, namni 400 walitti waamame, lamoota zagaajee laa hin mallas qoome. Walirraa nafnuutti adeetu seename, saan booda waan takkaan jirretu hojjetame, Ikrimaan sayfii isaa manni cabsee deeme. Jarri walii galee dhaqee fixee dhume, Rabbiin achiin nasree muslimaa farjoome, jara duraan adii walii seene deeme. Hin deebine hunduu lolarratti dhume, nam sadii jidduutti ajaa'ibni argame, maalummaa obbolummaa jara tibsee deeme. Kanaaf ansi hime yoo qabaatte khayrii, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Jarri sadeen maqaa jaraatiin jalqabee, hunduu waraaname kukkufee caccabee, lubbuun keessaan baane gaariin hin gaggabe. Hundinuu ol jedhee wal arguu dadhabe, Haaris bishaan jedhee sagalee lallabe, irra caalaa namni bishaan harkaa dhabe. Achiin tokko fidee obaasuu ol qabee, bishaan liqimsaa tokko qofa harkatti qabe. Barbaadee dadhabe harkaa dhabe garii, nati karaa khayrii irratti nu gargaari. Haaris wayita dhuguuf qabamee ol kahuu, wayituma namtichi afaan biraan ga'u, Ikrimaa arge kaan as laalee kaa ta'u. Haaris baree akka inni dheebotee dhamahu, bishaan liqimsaa tokko irraa hafuun ta'u, utuma dheebuun lubbuu isaa baasuu ka'u. Geessi naa obaas jedhee ani dhuguun ta'u, inni naa hafe an dheebuudhaan du'u. Wayita bishaan geessee Ikrimaa bira ga'u, mataa isaas ol qabee yeroo dhuguu ka'u, Ayyaashiin arginne se kanas laalee kaa ta'u. Hubate akka inni dheebotee dhamahu, Ikrimaan utuu dheebuudhaan du'u ka'u, bishaan liqimsaa tokko irraa hafuun ta'u. Ani dhuguu geessi isa akkana ta'u, Ayyaashiin naa obaasi awwaan fedhe haa ta'u. Ayyaashiin naa obaasi awwaan fedhe haa ta'u, wayita bishaanitti Ayyaashiin biraan ga'u. Ajaa'iba ta'u dhaggeeffadhu sabriin, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Yeroo inni bishaan Ayyaashiin biraan ga'e, utuu inni na baasee ruuhin isaa ba'ee, bishaanitti fuudhee of duuba deebi'e. Wayita inni bakka Ikrimaan jiru ga'e, utuu inni dhaqqabeen innis achiin du'e, namtichi ammas bishaan fuudhee biraa ka'e. Haarisi nan obaasa dafee bira gahe, ajaa'iba Rabbii kan isaas ruuhin bahe, bishaan argatafee jarri biraa yaa'e, kana obbolummaan utuu namaa ta'e. Hundinuutu waliif yaaduru hin bahe, kanaaf diiniin gaafa sardiirra tamsa'e. Obbola akkasiitu keessatti wal gahe, kana islaamummaa yoo haqiiqaa ta'e, qabsoon bakka gahe. Allahu akbarii, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Wamtarra ummata muslimaa dhamaasu, wamtarra ummata muslimaa dhamaasu, wamti roorroo gabrichummaallee nu raasu, sababni aduwwiin akkas nu rooraasu, wamti yaada keenya addaan faffacaasu, obbolummaa dhabaa wamti nu tamsaasu, obbolummaan jiraatu malee homaan baasu. Yoo nuti akkas jennee bar maqaa nu baasu, beektota keenyatu maqaa nu moggaasu, hunduu kana sodaa maqaa kanaan kaasu. Yaa ummata firqaadhaan nama moggaasu, Rabbiin sodaadhaa kan borqullaa nu kaasu, nu gaayaa jamaa addaan wal babaasu. Akka Rabbiin jaalallee isaa nu taasisu, jara walii galee diinii kufaa kaasu, kan ummata cinqame roorroo jalaa baasu, inni nu haa taasisu gooftichi qahaarii, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Daawwan nabii keenya awwal akhiratti, takkaa kophaan dhiifne nabiyyi qofatti, adaduma dhufee amanuu Rabbitti. Adaduma dhufee amanuu Rabbitti, walitti birmatu bakkuma fedhetti, amma gaafa hijraan dirqama ta'utti, namuu qooda fudhatee waan danda'u irratti. Jara Rabbiin faarsee jiru Quraanatti, qaamaa qalbiidhumaan hirmaatan daawaatti, hamma gariin du'ee gariin baqatutti. Hunduu wal gargaaree hojii daawaa irratti dhiirris qooda dhiiraa ammas kan dubartii islaamummaan kophaatti hin dhufne dhiiratti simannaa islaamaa walarra jirti seeraa xinnoon tuqaame waa'ee dubartii hojii diinii irratti jabduu turte duree ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Mee yaabboleettii koo naa dhagaye gurraan qalbii naa qabadhu waanan siif himurraa seenaa dubartii kaan dagatame har'a gaafa islaamummaan jalqabu durarraa wayita quraan ergamu rabbiin bira kan dura dhagaye nabiyyi keenyarra haadha muumintoota Khadiijatal Kubraa isiitti mana isaan mudatirra achumaan gargaarsaan dhaabbate isaan bira isaan abasharaa jetteen yaada gaarii ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Ergamaan ilaahee ashrafal kuramaa itti himnaa waan isaa mudate hundumaa Khadiijaan waan taataan jetteen abshiruma. Nama akka keessaniin tuquwamtamaan isin arjaa gaariidha gara laafaa nama jireenya namaatiif isintu cinqama. Abadan isin hin miidhu gooftaan rahmaan yookaan isin filate taa maal beekama. Ergamaan ilaahii ashrafal kuramaa itti himnaa waan isaa mudate hundumaa Khadiijaan waan taataan jetteen abshiruma nama akka keessanii hin tuquwamtamaan isin arjaa gaariidha gara laafaa nama jireenya namaatiif isintu cinqama. Abadan isin hin miidhu gooftaan rahmaan yookaan isin filate ta'a maal beekama. Hin yaadayin homaa jetteen isa baree ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Yaa seenaa islaamaa taarika gararraa kan dubbatamaa dhufe amma guyyaarraa yaa simattuu diinee hangaftitti dura qabeenya sii hundaan dhaabbatte isaan biraa utuu isaan gargaartu adeemte duniyaarra gaafa sahaabonni tuun godaanin hijra kaan lubbuu kennites jalqaba duraarra kan makkatti shahiidde dubartii dhabara waa'ee isii kanas dubbadheetan jira kan utuu azabamtu adeemte duniyaarra Sumayyaa haadha ammaaraalee asirra dubartii akka keetiif yatuume irra seenaan kee durarra akkas ta'uu barii ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Assalaamu alaikum yaa jamaa islaamaa seenaa dubartii irraan si deebi'a ammas jaara hojiidhaan mul'ise obbolummaa barbaadee dubbisi hanga baabseen hima jiraa faanati barbaadde hundumaan yaa kan ta'uu barbaaddu filatamtuu namaa Khaaliqa kee biratti gooftaa ardiibsama diiniif of qopheessee jabeessaan rabbumaa ammas dubartii irraan nam tokko seema jara duraa manee wajjin maqaan see waamamaa kan nabiin moggaasan haadha sabbata lamaa ilmoo nama gaariiti jaallatamaan maa waradi Allahu ta'ala anhuma maqaan isii Asmaadha intala Abbaa Bakrii ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Rabbitti amanuun see jamaa walaarraa naam 17 qofatu amane see duraa lamuu khidmaan diiniin buune gurmuu seerra xiqqoon see tuttuqa matuma mataarraa gaaf ergamaan rabbii adeemanu hijiraa isitti manii deeman iccitii jara kana beekuun isee jabina seetirraa boolla jarri seenes isee beekaa gara galaa guduunfite gaggeessite jara qalqallootti bishaan guduunfite bara kan akkanaa jira qalbeeffadhu sabreen ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Galaa guyyaa sadan sana si qopheesse kuffaarri foon si nyaachuun dhabdutu dhageesse jarri karaa bunaan dhaggeeffate teesse madiinaan nagaadhaan gahu erga dhageesse isinis yoom lamuu nagaa argattee teesse ulee mushrikootaas irratti wal geesse. Ajaba ka ulfada'uu kaatu kuffaarra isaa keesse rabbiin sabrii kenneef gargaaree jabeesse kaballaa dhiitichoo abbaa jaal dandeesse rabbi isaa kabaluu ammallee jabeesse dhiiftee hijiraa baate rabbi see milkeesse gargaarsa rahmaaniin deemsallee dandeesse madiinaan seenuudhaaf hoyta qubaa geesse Abdallaa ibnu Zubeer karaa irratti teesse innama rabbi milkeesse argatte gaarii ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Abdallah ibn Zubeer achitti dhalate, jaami'aa Rasuulaa keessatti guddate, leenjii babbareedaa ganamaan argate, haadhattiin ta'aaf deediiniif qopheeffatte. Asmaan isaa wajjin bara dheeraa turte, seenaa si dubbachuutti natti dheerate. Qabsoo diin Islaamaa irra umrii dheeraa turte, khaliifaan Islaamaa meeqa dabarfate. Booda jisee didee waggaan see dheerate, akhira musiibaan tokko see mudate. Abdallaa sagaafa karaatti dhalate, kan jihaada meeqa keessa dabarfate, Hajjaaj ibnu Yuusuf waa meeqa laafate. Sahabaan inni fite hamman qabu qadree, ati karaa khayree irratti nu gargaari. Hajjaaj ilma jeesee dhufe gara Asmaa dhufee siin gaafatee, maal haajomta amma jetteen. Asmaan sirra maaltu waa haajoma? Deebisee gaafatee, yaanni kee maaluma? Ilma kee ajjeesuu koo maal jetta yaa umma? Deebifteef Hajjaajiin, naan hin jedhin umma, aan haadha ilma gaariiti, mujaahida namaa kaan gaafanni dhalatu nabiyyul kuramaan gammadan gammachuu kaan hin qabne hamma. Ati immoo najjeeftee isatu naaf ilma, ana Rabbiin nan taasifne haadha mujrima, akkamittan gaddeebi'ee si waamama jettee naati dhiiraa kootittiin Islaama. Annabiyyi irraan dhagahee jira waa'ee nama lama, tokko gantuu Islaamaa, tokko jallaa namaa. Gantuun Museylimaadha, jallaan namaa suma jettee, waan fidde fidi, deebiin kee kanuma. Hajjaajaaree gubate achii deemi amma, akkasi gootummaa, akkasi haadhummaa. Kana dubbiin Asmaa caalaa tafe garii, natti karaa khayree irratti nu gargaari. Wamta yaada kanaa itti deddeebi'u, amreen kamuu dheera qofaan bakka hin ga'u. Siiraa dhageessanii waan hin haasa'u, taarika Islaamaa kan yoomillee ta'u. Yaa haadha ilmaan Aadaam, Rabbiin sitti ta'u, si malee hojiin Islaamaa bakka hin ga'u. Dhiirri qooda kan kee baadhachuu hin danda'u. Akka yaadni kan kee yaada Islaamaa ta'u, akka amreen diiniif sirkatti babahu, mandi kee madda yaadni gaariin irraa bahu. Kophaa galman ga'u amreen kamuu barii, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Nan ifatin ammas waanan jechuu qabu, yaada keenya Rabbiin bakkaan nuuf ga'u, namni isatti amanee qaba akka ta'u. Yaabboleetti Islaamaa, Rabbiin sitti ta'u, argaa jirta diinii waan nurkatti ta'u. Utuma Quraanni harka keenya ta'u, haraam lalaalahee halaal haraama'u, amriin diinii dhiira qofaan bakka hin gahu, akkuma taarikni Islaamaa haasa'u. Jajjabaa sahaabaa kameenuu haa ta'u, gootowwan Islaamaa jara boodaas ta'u, dubartii wajjin jira yeroo hundaahu, yookaan haadha isaa yookaan warra ta'u. Yoo dhiirri amrii Islaamaatiif jecha bobba'u, isiidha kan mana keessaa mala dha'u, galaa guduunfite gaggeessuullee ta'u, haamlee jabeessite akka diiniin ol ta'u. Silas jarri lachuu walqixa milkaa'u, galus galuu baatus achitti hafuu ta'u. Isin mana jira ilmaanii yaaddahu, nyaataa dhugaatii miti wamti jarraa jahu, ilmaan diiniidhaan leenjifamtee ol ka'u. Wayita akkana ta'u milkiidha fuuldurree, ati karaa khayree irratti nu gargaari. السلام عليكم يا أيها الأحباب، السلام عليكم يا أيها الأحباب. Dubbii kana waanan dubbadheefan qaba, qoonni dubartootaa bakka guddaa qaba. Naa dhaggeeffadhaa, mirgaa tokkon qaba, dhiiraa dubartiidhaan naan jedhaa marhaaba, keessatti yaa jarri taataa naa dhaababba. Utuma dhageenyu taarika jajjabaa, dhiiraa miti sochii dubartii saaba, namni zaban ammaa badaa nama jaba. Utuu kana beekuu Rabbiin qabsoo qaba, akkam durba argatta jedhee walayyaba. Gaariin warraan jedhaa isii badee qaba, haadhuma ilmaan isaa jibbee argaa isii dadhaba. Wallaahi haadhaa miti, Rabbitu harkaa qaba, isii waan garaatti baatteen beeytu ajaba. Faabirkaa khaaliqaati gooftaa humna jabaa, isatu waan fedhe kalquu mirga qaba. Yaa jamaa, sodaadhaa dubbatti arrabaa, Islaamni qoosaallee akkatti qoosu qaba. Astaghfirullahi akka jennu tuuba, daangaa Rabbii cabaa of qabaa. Yaa jarree, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Haala kanaa jira nama baay'ee keessa, haala kanaa jira nama baay'ee keessa. Kan wal hiikufaa jira dhaga'ee abboleessa, namni akkas waliin jettu tarii na dhageessa. Maal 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 faa balfitamee waan harka rabbii keessa? Haati kee dubartiidha garuu mana keessa. Haati koo maaf dhalatte jechuudha fakkeessa. Wanti mormamu hin jiru kalqaa rabbii keessa. Wal caale malee ture zabana dur keessa, zabana islaamummaan hin ergamin keessa. Haadha manaa ofii baasu mana keessa, hidhanii adabuu akkam durba deessa. Ilmoo fayyaa awwaaluu taarika odeessa. Harka maalii qabee kaa'ee boolla keessa? Islaamummaan dhufee baase kana keessa. Isin haadha namaati jedhee abboleessa. Walmoo sanaati jedhee quraanaan odeessa. Atoo har'a maal yaaddeme abboleessa? Fuula rabbii dhuftee gaafatamuuf teessa. Ilmoon fayyaan dhalachuun nama boonsa. Utuu taate silaa gar-tokkeen bineensa. Ni gattamoon goddeefta eessa kaa'uuf teessa? Duraan durba taate jettee balfaa teessa. Utuu qaamni gariin fakkaate bineensa, sila akkam kee taata yaadi abboleessa? Rabbitu ogeessa kan hin qabne daarii, ati karaa khayrii irratti nu gargaari. الله يا الله ربي يا قهاري، ati karaa khayrii irratti nu gargaari.